boorana jiru ilaali. Hongeedhaan gogiinsaan sabni sun horiinsaa jalaa dhumaa jira. Namni sun dhumaa jiru araaraan ilaali. Araaraan ilaali. Seenaa namaa kan jijjiirtu. You that is able to transform a history. Lafa namni kufee kan nama kaaftu. That can relocate from the. Yaasa lafaa nama kaaftu. That is able to. Yaasa seenaa namaa jijjiirtu. Change a history. Yaasa nama gootu. You that is able to make a. Yaasa maqaa namaa, yaasa jireenya namaa, yaasa foolii namaa geeddartu. You, he that is able to change the aroma and the name of a warra kufan kan kaaftu. That is able to lift up the warra badan kan barbaaddu. To find where. warra abdiin qabneef abdii kan taatu. Astray and hope. Araara keen saba boorana jiru ilaali. Hongeedhaan gogiinsaan sabni sun horiinsaa jalaa dhumaa jira. Namni sun dhumaa jiru araaraan ilaali. Araaraan ilaali. Araaraan ilaali. Araaraan ilaali. Ilaali saba booranaa. Ilaali warra hongeedhaan dhumaa jiru ilaali. Yesus Kristos araaraan biyya sana ilaali. Caamsaa biyya sana rukute irraa kaasi. Gooftaatiin dandeessa bokkaa biyya sana irraa bade ilaali. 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 Yesus ilaali. Yesus biyya booranaa ilaali. Ilaali. Bokkaa biyya sanatti ajaji. Ba'a biiftuu lixa biiftuu kaaba kibbarraa bokkaa biyya sanatti ajaji. Ongee biyya sana rukute irraa kaasi. Namni dhumaa jira, horiin dhumaa jira ilaali. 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 Yesus ilaali. Oolicha Waaqayyoo ilaali. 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 Ilaali Yesus. Yesus. Jesus, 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 Gufta, Araraken biya borana ilali Araraken ati bokka biya sanaf. Bokka jala bade duumessa bokka bade hongeen rukutame ilaali gooftaa ilaali humna xibaatu bokkaarraa caamsu humna warra caamsitu rukuti gooftaa rukuti biyya booranarraa rukuti waan hongeedhaan rukuti waan gogiinsaan rukuti humna xibaartu rukuti humna caamsitu rukuti lafa sanarraa araarra ta'u saba booranaaf araarri haa ta'u Yesus. Jesus, Jesus, Jesus. Ilaali lammii koo ilaali saba koo ilaali biyya Itoophiyaa kana ilaali araara keetiin ilaali gooftaa gooftotaa ilaali warra qeessaan irra buqqaa jiran ilaali warra qeessaan irratti qalamaa jiran ilaali warra firdiin itti jallate ilaali gooftaa Yesus ilaali ilma Waaqayyoo ilaali waaqa waaqotaa ilaali mootii moototaa ilaali sitti iyyanneerra sitti boonyeerra imaanaa sitti kennanneerra nu sitti kooluu galleerra nu si Waaqayyotti baqanneerra nu si Waaqayyotti iyyanneerra ilaali Yesus. Jesus. See our country, Jesus. Lord. See our nation. Jesus. Harka keessan gara Waaqayyootti bal'isaa Waaqayyo isa waaqarra jirutti iyyaa. Waaqayyo isa waaqarra jirutti iyyaa. Dryness. Jesus. Lift up your two hands and Jesus. cry to the Lord. Nu birmadhu. Jesus. Nu birmadhu. Nu birmadhu. Come for us. Saba kanaaf birmadhu. Come for this nation. Saba kanaaf birmadhu. Come for this nation. Nu birmadhu. Come for this Nu land. birmadhu waaqa waaqota. Nu birmadhu Yesus Have Kristos. mercy. Nu birmadhu. Nu Have birmadhu. mercy. Birmataa keenya nu birmadhu. Come. Nu birmadhu. Comfort Oolaa us. Waaqayyoo nu birmadhu. Nu birmadhu. Nu birmadhu. Iyya ilmoo abbaatu dhagaa nu dhaga'i. Iyya keenya abbaatti nu dabarsi. Nu birmadhu. Nu birmadhu. Nu birmadhu.
ilaali saba Booranaa, ilaali warra honkeen dhumaa jiru, ilaali waaqa waaqotaa, ilaali bokkaasitu qaba. Zakkaariyaas boqonnaa 10 irraa Waaqayyo bokkaa birraa akkasii kennuuf isa kadhadhaa'edha. Nu birmadhu, saba sanaaf birmadhu, horii isaaniif birmadhu, nama isaaniif birmadhu, biyya keenyaaf birmadhu, nu birmadhu, nu birmadhu, nu birmadhu, nu birmadhu, nu birmadhu Yesus. Have a pity for our Lord, for our nation, Lord. Galanni isaaf haa ta'u. Blessed be his name. Zakkaariyaas boqonnaa 10 lakkoofsa 1 bokkaa ji'a birraa akkasii kennuuf Waaqayyoon kadhadhaa. Isatu duumessa bokkaa qabuuf bokkaatiif namootaaf ergaa. Wanti hundumaaf lafti biqilaa biqilchee akka lalisu hin godhaa. Ergi gaa sagalee keetu dubbata. Ergi saba Booranaaf. Ergi duumessa bokkaa qabu. Ba'a biiftuurraa lixa biiftuurraa kaaba kibbarraa walaree wal guuree adaqo. Ajajeera maqaa Gooftaa Yesuusiitiin. Maqaa Gooftaa Yesuusiitiin. Maqaa Gooftaa Yesuusiitiin. Adaqu ba'arraa lixarraa kaaba kibbarraa walaree duumessi bokkaa baatu walaree lafa gurraachessee samii gurraachessee haroobu sa'a isaanii horii isaanii nama isaanii du'arraa oolchi Yesus. Ilaali saba koo, ilaali warra qeerraa buqqaan, ilaali warra qeesaan irratti dhumaa jiran. Billaa kee waaqarraa ol kaasi, ulee dheekkamsa kee ol kaasi. Hirree hamaa cabsi, hirree hamaa cabsi, hirree jallaa cabsi, hirree hamaa cabsi, hirree hamaa cabsi, cabsi. Biyya Itoophiyaa kanaaf araara buusi. Gabareef naggaadeef hojjetaa mootummaaf araara buusi. Sabaaf sablammii biyya kanaaf araara buusi. Nagaaniif gabiina ta'u. Ilaali biyya kana. Du'aaf mootummaa du'aa, ergamaa du'aa, hirree du'aa lafa kanarraa saba kanarraatti cabsi. Mootummaan seexanaa mootummaa du'aati. Bitaa biyya lafaa kanaa jedha seexanaan macaafni qulqulluun. Mootummichi seexanaa inni biyya lafaa kana seerratee namoota gara cubbuutti, gara du'aatti, gara arfiitti ofu kun ammaa kaase kana caari'a ta'u. Kan caari'a ta'u. Gooftaa namni nama akka isaatti billaan luqqifatin. Meeshaan lolaa meeshaa misoomaatti adeebi'u. Milkiyaas boqonnaa 4 irratti guyyoota bara dhumaatti tulluun manni Waaqayyoo irra jiru tulloota hundumaa keessa akka isa caaluutti ilaalama. Yeroo sana sabni hundinuu gara isheetti yaa'u. Sabni saba akka isaatti billaa luqqifachuun ni isa. Billaa isaanii maarashaa sattiin lafa qotan. Eeboo isaanii maarashaa sattiin lafa qotan. Billaa isaanii immoo qottoo sattiin muka qeexxaatan ittiin deebifatu jedha. Biyya Itoophiyaa kana keessa meeshaan lolaa meeshaa misoomaatti adeebi'u. Meeshaa misoomaatti adeebi'u. Nagaan biyya kanarraa kaate biyya kanatti adeebi'u. Nagaan bade adeebi'u. Nagaan bade adeebi'u. Sabni guyyaarraa fuula keetti kufee boo'e kun moo'icha argatu. Mirga argadhaa maqaa Gooftaa Yesuusiin. Hadda argadhaa maqaa Yesuusiin. Nagaan mana keessanii, nagaan jireenya keessanii bade siniif adeebi'u. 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 Dhiiga oolichaatiin. Amen. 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 Gooftaa dubbii kee fulfaadhu. Maqaa Yesuusiin. Amen.